Ma'a hubbii laka, eeguman si jaaladhe, maa asbahtu alayhi wamaa amsaytu, akka fedhe dhiisifadhee akka fedhe bariisifadhu, balaa fedhe, rakkoo fedhe keessa dhiisifadhee rakkoo fedhe keessa bariisifadhu irran kaanne je, eegan jaalaluma tee ergadhe je. Masii galee mee dubbii kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Guyyaa tokko si fayyada, waa takka ittiin kafaltu, kifiyyaa tokko hin gootu. Qalbii fi gurratti kennitee dhaggeeffatuma qofa, guyyaa tokko Rabbi waan kanaan si fayyaduutu malata. Mee nuti Rabbi akkami beeyneewu, maal jaalanneewu, akkami beeyneewu? Namni nama jaalate hin kilaafuu beek. Nama isa jaalatte isaa jecha waa dhiiftaa beek. Waa meeqa dhiifta nama jaalattuu jecha. Waa meeqa gootammas nama jaalattuu jecha. Allaha maal gaafatta? Maal jaalannee akka itti jaalatanuu wayi beeynee maal agarreewu nuti? Mee miizaana godhi ati mee. Qaala rajulu albasriyyu, namtichi taa'ee eegu kun oduma inni akka du'aayii godhu, galabani nucaasu, mugaatiin na injifattee, fa aslamtu jafnayya, nyaara kiyya ija tiyya hirriibatti kute je. Namtichi du'aayii godhu. Odoo kabaatu hin dadhabne, kabaatu moo dadhaba jedhii beeki gandi masii galee akkasii ifaaju sun odoo hin dadhabin kataa'u kun, mee naafi ati namtichi kana fakkaannaa beek, kataa'ee rafu kana, taa'ee muga, taa'ee rafa. Ee miskiin, aaree ol ka'ellee Allahu akbar hin jiru, inni nuu qota silaa onnee qabaate. Ee bara halkanuma tokkicha illee maan taane bar silaa on taa'ee mugamee rabbi jee, amma kunni mugala amma sii galee mugee kun amma hirribina injifatee mugee jee. Summa maa ziltu anaamu, nin rafa nin dammaqa, nin rafa nin dammaqa, namtichi akkasuma jira jedhu. Dhugan lafaa fiiges ittuma jira jedhe. Nin shilimsaa olin jaa, namtichi ittuma jira jedhe. Amma sii galee. Wahuwa muntasibun fi mawqifii, bakkuma san dhaabbate, maadin fi salaat, salaata isaa itti fufee, wa munaajaatii, du'aa'ii isaa, subiin hanga bari'utti jedhu. Subiin nutti ba'e jedhe. Halkan guutuu beek. Kunuu bar namtichi jabaa kunumtinuu bar. Waa eegunuu waan tokko beek. Subiin jalaan bari'e. Falammaa badaa lahul fajru, hogga fajriin bahe. Adda al-maktuuba, fadrii farjii fadrii salaatee, summa aqbala yaduu, du'aayii seene mas. Faqaala Allaahumma qad asbaha subu, yaa Rabbi bariisan bariite. Waxafiqa annaasu yagduuna, namni manaa gad ori'anii ganamfatu seenani, wayaruuhuuna, as deeman achi deeman, yabtaguuna min fadlika, rizqii tee barbaadan. Namuu shimbirroo beek, shimbirroon nama dura baatii beek. Shimbirroo nuti hundi ganama rizqii barbaada fuula keenya dhiqannee, abba subii salaate kan salaatiin miskiina wallah. Rizqii eenyurraa barbaadan? Dhugaan rizqii haqiiqan ka rizqii namaa qoodu eenyu? Maal jettan? Allah. Walii haa galluu tanarratti. Eenyutu rizqii qooda? Nama waa kennaa wahii irraa eeggatan tokko yoo isa wajji wal dhaban, kennaa isaanii argatan ni kajeelani. Namni subii odoo salaatiin rizqii barbaada ba'u yoo eenyurraa barbaada deema? Nama rizqii hiruu wajji duruu wal lole eenyurraa fudhatuu deema? Masii galee nurraa nama fuula qofa dhiqatee afaan suwaakkatee hojitti ba'uu jira beek. Namni uf qeequu qaba, baabaa kiyya. Akka gaariitti uf eeguu qaba. Man salla subha fi jamaa'atin fahuwa fi zimmatillah. Namni subii jam'aa wajji salaate tika Rabbii keessa jira jedhan. Wanni tokko qarqara isaan baatu. Yaa Rabbi akka namuu bari'e, namuu rizqii barbaada deema. Wa inna likulli minhum haajatun. Eenyutu kana jiru jira? Aamir. Namuu dhimma si biraa qabaa yaa Rabbi. Wa inna haajata aamirin cindaka. Ani immoo akka aamiritti haajan tiyya an taghfira lahu, dilii tiyya na araaramuudha jedhe. Namni dilli manaa gadure kun dhimma qaba. Dhimma mataa isaatiif ori'a, anillee dhimma qaba. Dhimmi kiyya dilii tiyya ati na araaramtee galmeen tiyya nagaya ta'uudha jedhe. Ati mee namticha kana takkaa gartee nama kanaa duniyaa irratti tana tiyya jedhe. Allaahumma yaa Rabbi faqdi haajatii, haajaa tiyyallee naa guuti, wa haajaatihim, haajaa jara kanallee guutiif, yaa akramal akramiin, ummatallee eebbisee beek. Je'ee Allaahumma tana bakka kana kan jedhu dhaggeeffadhu. Allaahumma inni sa'altuka thalaasan, yaa Rabbi amma dura yeroo dheertuu dura waa sadii si kadhadhe, fa'aaxeeytanii ithnayn, lama naa kennitee takka na didde, yaa Rabbi fa'aaxinii haa takkitti hafte sanillee yaa Rabbi naa kenni jedhe. Tuutti iyyannaa katabuu beeyti. Iyyannaa barreessuu beeyti. Akka itti barreessitu beeyti. Amma kana waggaraabe. Tamtu deebisaan argatee fi tamtuun argatin beeyti. Amma si galee akka itti barreessitu beeyti. Adireessa barreessituuf beeyti. Amma si galee yaa Rabbi waa sadii si kadhadhe lama naaf kennite deebisaa argadhe takkaan naa hafe takkittii san yaa Rabbi deebisaa naa kenni. Hattaa a'budaka akkan si gabbaruuf kamaa uhibbu akkan jaaladhutti jedhu. Akkan ufii jaaladhu si gabbaree akkan aara ba'u takkittii hafte san yaa Rabbi naa kenni jedhe. Amma sii galee mee haajan sun maali wajjumaan laal. Hangana kadhateet summa nahada min majlisihi bakka taa'urraa ka'ee gara ummataa deebi'uu deema amma. Bar duuluuf deema guyyaa kan ni duula namtichi qaaxiraa bule kun guyyaa duuluuf deemaa beeki. Zimbiloo nama safaataa seen askara keessa jira bar. Boru duulaa bar. Ka'ee gamas deebi'ee fawaqa'a basaruhu alayya hogga ka'uu deemu akkana millatu na argee jee duuba. Namtichi eegaa bule kun. Hin agarree beekisan dura ijji isaa narratti buute jee. Fa'alima bimakaanii minhu fi tilka leyla akkanaan halkan edaa as bule na beeke jedhu. Yaa gaddaafa. Fajaza'a hizaabarra gadde jedhu. Namtichi isa arguu kana. Namni isa arguu kana gaddee ashadda aljaza'i gaddiinsa hamaa gaddee waqaala lii naan jee fi asan isaa akkana yaadda'u naan jee. Araaka kunta tarqubini leyla yaa abbaa eda na eega bultee jee na laala bultee ati waan an hojjedhu eega bultee naan jee. Yaa akhal basra yaa mucaa biyya basra na eegaa bultee abbaa qultu naam eeyyee sheekh isin eegaa bule jeetu. Wanni wal dhoysanis hin jiru jartuutti tuuta haqaatii beek. Lakkii akkanumatti haajaa jecha as dhufee amma asiin akkana achi garee wal sossobiinaa beek wal sossobiin wal sossobaati. Tuuti tuuta haqaati. Arga inninis argame qabame ee dhuga sheekh haqa rabbiiti isin eegaa bule. Halaal guyya. Ammasii galee dhugaan nama ajjeeftu. Qaala naan jee ustur maa ra'eyta minnii satarallaahu aleyka yaa ilma kiyya rabbi si haa sattaru waan amma na garte kana na sattari jedhu. Way hamtuu dalage na dhoysii namatti nan himini waan an hojjan isaa isaa salaatun arguma tana hadaraan nan himini na sattari jedhu. Yaa ilma kiyya jee kadhate faqultu wallaahi dhagayi rabbi kakadhe sheekh latuhaddisannii bihaadhihi thalath waan sadeen san naa himi allatii sa'alta rabbak ta rabbii kee kadhattee lama sii kennee takka si dide san naa himi yoo san naa himuu baat la ukhbiranna annaasa bimaa ra'eeytu awwaanin isinii hojjatu arge kana asumarraa keetin namatti hima jira. Goolii seene isheen. Sadeen sun iccitii isaa fi rabbii isaa beekanii beeku. Namni tokko hin beeku. Faqaala wayhaka aboo rabbi rahmata si haa godhu yaa mucaa laa tafa'al hin godhin waan kanaa dhiisi. Faqultu huwa maa aqulu laka jala muraa sheekan akkuma isin hin jeekan yoo waan sadeen na himtan yoo sadeen san na himuu baattan ammoo niin hima. Falammaa ra'aa israarii hogguma murannoo tiyya arge qaala uhaddisuka hayaa waan sadeen san siifin hima alaa an tucxiyanii ahda allaahi ahdii naa seeni baay'ilama naa seeni allaa tukbira bidhaalika ahadan waan kana siifin hima amma dirqamee ani ammoo baay'ilama naa seeni ahdii rabbii akka nam tokkotti hin himne jedhe faqultu laka alayya ahdun Baaylamni kee narra jira baaylama sii seene wa miithaaqahu allaa ufshiya laka sirran iccitii tanteen himu maa dumta hayyan waan ati duniyarra jirtuun. Waan ati duniyarra jirtu jechuun akkam jechuu? Yoo akhi namaa na dura duute annuman hima jechuudha. Li'annahu ilmi maaliif dhoysa? Akkamiin dhoysa waan hangana ga'u? Ammoo sii duniyarra jiru sin himu. Eega inni du'e maal isa gooti himus? Inni bar faaruu namaa dheeysaa bar maal akka dheeysa isheen wayi hattuudha. Akka namni ni salaatuma tana isa beeku hin fedhu. Akka namni ibaada godhaa tana isa beeku hin fedhu. Faqultu ni jee lam yakun shay'un dhagaye jeen gaama siif himaa dhagaye jeen. Amma gaa dubbiin tun isin hundallee ajaa'ibsuuf teessi. Ajaa'ibdee duuta malee sitti himaan amma du. Masii galee. Lam yakun shay'un akhwafu alayya fi diinii min annisaa. Wannin amantii tiyyarratti sodaadhu. Amantii tana na harkaa dhooyti je'ee sodaadhu takka dubartiin jirtu jedhu. Amma nama zigaalsisaa yoo akkana jedhan. Wanni duniyaa amma qub tokko dhaabee aana oowna qaraayise maali? Maali amma ka qaraayise? Hin himtan. Maaliif hin himne? Yoo waa waan san duruu jaalattan yoo waa ganatti achi deemtan. Wanni duniyaa jilbiibbachiise. Nama biyya bulchu hunda jilbiibbachiise. Pirezidaantii hunda jilbiibbachiise. Eenyu? Asii galee waan inni diin kiyyarra sodaadhu takka dubartiin jirtu jee. Yaada isaati kun. Fasa'altu rabbii kiyyan kadhadhe an yanzi'a min qalbii hubbahunna jaalala dubartii qalbii tiyyarraa fuudhi jee rabbi kadhadhe jee. Du'aayin tuni du'aayi ulfaattuudha beek. Hadiisa tokko manguddoo naggaadota nama wajji teenyutti hadiisa tokko itti hime. Sahaaban nama sadii mana nabii dhufanii sallallahu alaihi wasallam ibaadaa nabii gaafachuuf ibaadaa tana wayita gaggaafatan ibaadaan tuni hedduu itti xiqqaattee achuma taa'anii maal waliin jaan an halkan guutuun soomana guyyaa guutuu soomana umritti hin furuu jee tokko An tokko halkan galgala irraa dhaabbadheetin bariisumaatu na galchaa je salaata. Ka sadaffaa immoo ani dubartiin fuudhuu je waan lubbuun jiruun. Namni sadeen kun ahdii tana hogga kaayate. Hadiisa kanaan naggaadeetti maan himin. Naggaadeen ija keessa wallaaltee boo hamtu dubbiirra hamtuu qabate jaan jara kana keessa. Ka soomanaaniin oola jee kana boo. Ka halkanin dhaabbataa bula jee moo ka dubartitin dhiyaadhi jee kana kamtu irra hama. Aboo ka dubartii kana irra. Asii galee ka dubartii kanaatu. Asii galee. Umri yaa Rabbi jaalala dubartii qalbii tiyya na fuudhi jee. La hawla walaa quwwata. Fastajaaba lii du'aayii san Rabbi naa qeebalee hattaa sirtu yaa ilma kiyya jee. An amma maa ubaalii imra'atan ra'eeytu am jidaaran. An amma dubartiin ijaan argee fi girgiddaa tanan ijaan argee na bira wal qixa jee. Akkasuma narraa haqe jee qalbirraa. Laa hawla walaa. Akkana jaa'uuf abaarallee jechuudhaa mi beeki. Kuni sheekaa sheeyni abaaree Rabbi qeebaleef. Isin amma akkasi galaa abaaraa jechuu kiyyaame maaliif abaartan? Dhiira taatu qabatteetuma karaan ceeta malee wanni abaarsa gootu hin jiru. Amma sii galee wajji qabsaawi injifadhu wajji jiraadhu waliin karaa ce'aa. Abaarsi sheekaa qeebalameef siin qeebalamu. Amma sii galee taakkan jetture. Bar bakhiilummaa taakkallee rabbi isin dhoorge. Ani darasaa bakhiila kana takkaa karaa isin beeku. La hawla wala. Ta duraa tana. Faqaala mucaan ka ajaa'ibaati. Haadhihi waahida. Tuni takkaa ta lamaanii yoo jee. Mucaan bar jala galee horii bar. Hayyee taakka ta lamaanii yoo jee bar. Faqaala, Athaaniya, ta lamaanii, Innii sa'altu Rabbii Rabbii kiyyan kadhadhe, allaa akhaafa ahadan ghayrahu, isa malee nama tokko duniyaa tanarraa makhluuqa akka hin sodaanne Rabbii kiyya kadhadhe, fastajaaba lii, Rabbiin du'aa'ii san naa qaaba, na qeebale, hattaa annii wallaahi, Rabbi sii kakadhaa mucaa, duniyaa tana keeysatti maa arhabu shay'an fil ardi walaa fis samaa'i siwaahu Rabbii tokkicha malee dachii tanarraa wahuma fedhe samii keessaa hin sodaadhu jedhu. Tana namni argate maaltu itti hafe? Tana dhabaatu nu jilbiibbachiisee ban nuti. Namni yoo Rabbii ufii qofa sodaate yoo makhluuqa sodaatuu baate bar ati mootiidha bar. Mootii bar ati. Wanni lubbuu asin nu keessaa galche waa sodaa rabbiitiin bar sodaa namaati bar. Zigaaluma namaa, komii namaa sodaatu, aalee namaa dheessu, maarroo maal naan je'anii, maal na godhanii, maal na miidhanii, ee miskiina wallaahi amma sii galaa. Hogguma nuti hulaa tana banne rabbiin hulaa sodaa nutti baneetu. Nu banee beeki. Hulaa sodaa nutti baneetu. Duniyaa tanarraa rabbitiin sii kakadhaa yaa ilma kiyya jee. Rabbii tokkicha malee samii fi dachii tana keessatti wanni na sodaadhu takka hin jirtu jedhe. Faqaala faqultu fama thaalisa sadaffaa yoo mucaan fixu duguugu malee hin dhiisu kun namtichi ka fitiraati kun gaddaafaa akkiraa takkaan agarre hayyee sadaffaa yoo jedhe. Sadaffaan sa'altu rabbii an yudhiba anni nooma akka rabbiin hirriiba ija tiyyarraa fuudhu rabbi kadhadhe. Hattaa a'budahu billeyli wannahaar, halkanii guyyaa akkan isa gabbaru, akkan hin muyne, yaa Rabbi hirriiba kana narraa fuudhi jee Rabbi kadhadhe. Famana'anii haadhihi thaalitha, ta sadaffaa tana Rabbiin na didee jedhu. Maal jechuun namni rafuu dhiise jechuun bar du'e jechuu bar. Masii galee du'aayii akkana ulfaadhu. Hirriiba akkana raahaa nuti itti goonu kana. Yaa Rabbi hirriiba kanarraa fuudhi. Odoo hirriibaa kaaneetuu ibaadaa dinneemii nuti. Odoo rabbar odoo rafiin amma zuhurii asrii salaanni kun tokkollee nu yeroo hirriibatii mi bar. Masii galee odoo dhageenyuu hirriiba dinne. Asuma immoo gabrichi tokko warri dur dabre. Yaa Rabbi wama hirriiba jaanna keessaa fuudhii halkanii guyyaa akkan si gabbaru akkan hin muyne akkan hin rafu. Naafiyatii salaanni jum'aan nutti ulfaate jam'aan fardii yeroo isaa eeggatuun nutti ulfaate kanaafi namticha kana hoggaa wal bira finne akkamitti wajji jannata seenna namticha kana wajji mee akkami kajeellamee nuti mee maal waan akkami yoo jannanni kan inni barbaadu san taate keenya kun maal jedhama yoo keenya kun ammoo karaa barbaadinsaa ta'e kasaasu maal jedhama masii galee du'aayii tanan godhadhee je'e duuba. Falammaa sami'tu minhu dhaalika hoggaan dubbii tanarraa dhaga'een amma mucaan sun halaalaa bule sun qultu lahu je'een rifqan binafsik yaa aamir keenya yaa aamir keenya ufirratti laaffisi fa'innaka tagdii leeylaka qaa'iman halkan dhaabbataa bulta wataqxa'u nahaaraka saa'iman guyyaa soomanaan oonta wa inna aljannata tudraku biaqalla mimmaa tasna yaaboo jannanni rabbi waan ati gootu kanaa gadillee ni argama yaa aamir keenya ofirratti laaffisi jee namtichi yaaboo of hin ajjeesin yaa aamir jee gaaf tokko taaziyaa takka turre biyya san hin himu biyya namaan himan maqaadha ganama gizee barcaa kana sa'a namni buna dhugee Ija banaa waan jedhantu jira. Hoggan ija banaa jee'uu biyya numa beeytan amma. Gaddaafa. Ija banaa godha namni kun haasawa haasawa sharaa keessaa rabbi sin godhin haasawnillee walii lama haasawa sharaa rabbi sin godhin du. Namni lama lamatti baheet qub tokko wal dhaabee namni alaa dhufe saboo manni kun maraatamoo mana kana keessa namni jiru fayyaa ni qabaa si jechiise. Namni akkana haasawa. Haajiin tokko tasbii harka qabatee nama kana keessa irkatee tasbiiha tasbii wayii godha. Obboleessi isaa tokko as bira jira. Yaa abaluu keenya amma rabbiin naa baase maqaa himeetiin kee rabbumaan na baase. Yaa abaluu keenya jannanni ka rabbiitii rabbi sumaaf kenna mee xiqqoo afaan kaayadhu. Akka uummanni fakkaatu kana fakkaadhu jesheetichi asuma taa'a malee tasbiiha godhu jira. Dhaga yaa abaluu keenya jeen. Dhuga jennanni rabbii bal'aadha ammoo dhiira jala guutee jeentu. Asii galee dubbii sanii beek. Dhiira akkanaa tanaa jala guute. Amma mee naafi ati eessa abbaa keenyatiin qaawan seennamoo shawwadaan hin jirtu gubboon hin jirtu silaa naafi ati numa shawwanna achillee beek. Basta jarbaa yoo waa'u dalla warraan. Tokkollee nu hin jiru. Mee akkam abbaa keenyatti naaf yaadi. Bakka tana dhufna mee. Namticha warra akkanaa kana wajji akkamitti deemna mee. Afaan kamiin dubbanna mee qaama kamtu wajji nu deema. Amma sii galee. Aboo ofirra laaffisii je'een. Wa inna naara tuttaqaa bi'aqalla mimmaa tu'aani. Boleessoo ibiddallee sodaatuun numa taya. Cinqii amma ati cinqamtu kanaa alattillee ibidda jalaa ba'uun numa taati. Faqaala innii la akhshaa an andama heeysu laa yanfa'u nadam. Dhaga'i ilma kiyya jee. Ani woma takka sodaadha jee. Sheenaan sodaadha guyyaa sheenaan nama hin fayyadne jee. Osoon akkana godhee gaafan duniyarra jiru je'ee guyyaa sheenan nama hin fayyadne sanin sheena'uu sodaadhaa jee. Wallaahi la ajtahidanna waan ati jettu kanan dhaga'u tattaaffin godha ibaadaa rabbii keessatti maa wajattu ilal ijtihaadi sabiilan waanin tattaaffii godhuu kanaan karaa argadheen abadan tattaaffiin godhu godhuu tiyyan dhiisu fa in najowtu birahmatillaahi yoonin najaa bayes rahmata rabbiiti yoonin ibidda seenillee masluufummaa sanafummaa tiyyaanin seenettin beeka abadan hujii addan dhaabu ka najaa na baasu rahmata rabbii keenyaati. غير أن عامر بن عبد الله عامر عبد الله خن لم يكن راهبا من رهبان الليل ملوكسي هل كان يقفامي وإنما كان فارسا من فرسان النهار guyyaa liyyuu kumaandoo fakkaata. Namtichi halkan akka bulu kun askara waraana waraana illee laafaa dhaame karraachi aanu. Nuti silaa namni gara ibaadaa kana jabaate duniyatti ni laafa. Yoo gama duniyaa jabaate ibaadatti ni laafa. Yoo gara kheyritti jabaate asii galee wali qabatuu hin danda'u. Kun immoo isaa halkan dhaabbatu san yoo garte khalaas kun du'e jechuudha. Kun nama tiitisallee ofirraa kaasu sitti hin fakkaatu tiitis. Laakiin asii galee akkas ture. Famaa azzana mu'azzinun lil jihaadi. Hogga mu'azzinni lallabaan tokko jihaadaaf lallabe fi sabiilillah illaa kaana fi xaliicati man yujiibu dura nama owwaatuti inni. Haloo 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 hogga jedhan dura nama owwaatuti. Wakaana idhaa nahada lighazwatin hogga duula duuluu deemu duulli tokko ka'e waqafa warra duulu kana laala dhaabbatee namni waliin beeku bara waliin dhufe malee Walit dhufe namni hundi walin beeku beek. Inni ni laala akkanatti tuuta tamtu kheyrii qabaa tamii wajjin deemuu qabaa nama kana laalee yatawassamu ni xiinxala kheyrii liyaktaara rifaaqahu filachuudhaaf shariika filatuuf laala. Fa'in waqa'a alaa rufqatin tuwaafiquhu yoo tuuta takka akkan laalee tuuti sun isaa galte jaalate Yaa haa'ulaa'i ja'an, yaa jara keenya, innii uriidu an ashabakum, isinii wajjin duula kana deema, alaa an tu'xiinii min anfusikum salaasan, sharxii immoo ulaagaa waa sadii na duraan tuqinaa jeen. Isinii wajji duuluu fedha yoo waa sadii naa dhiiftanii je. Fayaquuluuna maa hunna maali sadeen tuni obbo obbolees obboleessumaa beekan moo luun beekan yoo fedhanii obbo maali wanni sadeen sun fayaquulu ta duraa an akuuna lakum khaadimaa hanga wajji jirru hanga duullee gallutti an kaadima keessan anaa isin kaaddamu tana naa dhiisaa taakka silaa isin hin lakkoytan anumaan lakkaawa. Falaa yunaazi'unii ahadin munkum fil khidma nam tokko akka na afaan hin dhaabbanne na moggaan deddeemne khidmaa naa dhiisaa jee. Ta akkan jenne ta lamaanii an akuuna lakum mu'adhinan salaanni wayta ga'e anaa azaana falaa yunaazi'unii ahadun minkum nidaa'a lissalaat nam tokko azaana kana harkatti hin qabne na moggaa akkan fifiin. Sadaffaan, an unfiqa aleykum biqadri xaaqatii, waanin qabuun anaatu isin masruufa, anaatu horii isinirra baasa, na moggaan fifiiginaa. Ati takkaa duniyaa irratti nama akkanaa gartee? Mee dubbuma sana laali ati dubbuma sana. Khidmaa naa dhiisa. Azaana na duraan tuqinaa. Taja waanin qabu isinirratti hin kennaa. Wayi baafna jettanii na biran fifiiginaa. Hangan danda'u anaa isin nafaqa. Masii galee dhugumatti namni kanaa duniyaa gubbaa gadaa san yoo ta'e malee je'een yoo isaan marhabaa je'aniin indamma ileeyhim isaanitti sharrakee wajji deema. Wa in naazacahu ahadun yoo nam tokko isa dura dhaabbate immoo rahala anhum isaan dhiisee tuuta biroo barbaaddata. Ta sharxii tana guutuuf. Yoo namni duulu yaa akii duula duulaa nama kaaddamuu jechuun bar dubbii laafaan seenati. Ni deemtaa halkan deemtaa guyyaa deemtaa waraana seentaa duula seentee baataa akkasuma wajjin ammoo hoggaa boqannaa argattee nama kaaddamta dhaabbattee jechuudha. Masii galee. Ma'a hubbii laka eeguman si jaaladhe maa asbahtu alayhi wamaa amsaytu akka fedhe dhiisifadhee akka fedhe bariisifadhu balaa fedhe rakkoo fedhe keessa dhiisifadhee rakkoo fedhe keessa bariisifadhu irran kaanne je eegan jaalalumatti ergadde je masii galee mee dubbii kana qajeeloo dhaggeeffadhu guyyaa tokko si fayyada waa takka ittiin kafaltu kifiyyaa tokko hin gootu Qalbii fi gurratti kennitee dhaggeeffatuma qofa guyyaa tokko Rabbi waan kanaan si fayyaduutu malata. Mee nuti Rabbi akkami beeyneewu maal jaalanneewu akkami beeyneewu namni nama jaalate hin kilaafuu beek nama isa jaalatte isaa jecha waa dhiiftaa beek waa meeqa dhiifta nama jaalattuu jecha waa meeqa gootammas nama jaalattuu jecha Allaha maal gaafatta? Maal jaalannee akka itti jaalatanuu wayi beeynee maal agarreewu nuti? Mee miizaana godhi ati mee? Qaala rajulu albasriyyu namtichi taa'ee eegu kun oduma inni akka du'aayii godhu galabani nucaasu mugaatiin na injifattee fa aslamtu jafnayya nyaara kiyya ija tiyya hirriibatti kute je. Namtichi du'aayii godhu. Odoo ka ba'atu hin dadhabne ka ba'atamu dadhaba jedhanii beeki gandi masii galee akkasii ifaaju sun odoo hin dadhabin ka taa'u kun mee naafi ati naafi ati namtichi kana fakkaannaa beek. Ka taa'ee rafu kana taa'ee muga taa'ee rafa. Ee miskiin. Aaree ol ka'ellee Allahu akbar hin jiru inni nuu qota silaa onnee qabaate. Ee bara halkanuma tokkicha illee maan taane. Bar silaa on taa'ee mugamee rabbi jee amma kun ni mugala. Amma sii galee mugee kun amma hirribina injifatee mugee jee. Summa maa ziltu anaamu nin rafa nin dammaqa nin rafa nin dammaqa namtichi akkasuma jira jedhu. Dhugan lafaa fiiges ittuma jira jedhe. Nin shilimsaa olin jaa namtichi ittuma jira jedhe. Amma sii galee. Wahuwa muntasibun fi mawqifii bakkuma san dhaabbate maadin fi salaat salaata isaa itti fufee wa munaajaatii du'aa'ii isaa subiin hanga bari'utti jedhu. Subiin nutti ba'e jedhe. Halkan guutuu beek. Kunuu bar namtichi jabaa kunumtinuu bar. Waa eegunuu waan tokko beek. Subiin jalaan bari'e. Falammaa badaa lahul fajru hogga fajriin ba'e. Addal maktuuba fadrii farjii fadrii salaatee summa aqbala yaduu du'aa'ii seene mas. Faqaala Allaahumma qad asbaha subu yaa rabbi bariisan bariite. Waxafiqa annaasu yagduuna namni manaa gad ori'anii ganamfatu seenani. Wayaruuhuuna as deeman achi deeman. Yabtaguuna min fadlika rizqii tee barbaadan. Namuu shimbirroo beek. Shimbirroon nama dura baatii beek. Shimbirroo nuti hundi ganama rizqii barbaada fuula keenya dhiqannee abba subii salaate kan salaatiin. Miskiina wallah. Rizqii eenyurraa barbaadan? Dhugaan rizqii haqiiqan ka rizqii namaa qoodu eenyu? Maal jettan? Allah. Walii haa galluu tanarratti. Eenyutu rizqii qooda? Nama waa kennaa wahii irraa eeggatan tokko yoo isa wajji wal dhaban kennaa isaanii argatan ni kajeelani. Namni subii odoo salaatiin rizqii barbaada ba'u yoo eenyurraa barbaada deema? Nama rizqii hiruu wajji duruu wal lole eenyurraa fudhatuu deema? Masii galee nurraa nama fuula qofa dhiqatee afaan suwaakkatee hojitti ba'uu jira beek. Namni uf qeequu qaba abaabaa kiyya. Akka gaariitti uf eeguu qaba. Man salla subha fi jamaa'atin fahuwa fi zimmatillah. Namni subii jam'aa wajji salaate tika rabbii keessa jira jedhan. Wanni tokko qarqara isaan baatu. Yaa Rabbi egaa akka namuu bari'e namuu rizqii barbaada deema. Wa inna likullin minhum haajatun. Eenyutu kana jiru jira? Aamir. Namuu dhimma si biraa qabaa yaa Rabbi. Wa inna haajata aamirin cindaka. Ani immoo akka aamiritti haajan tiyya an taghfira lahu dilii tiyya na araaramuudha jedhe. Namni dilli manaa gad ore kun dhimma qaba. Dhimma mataa isaatiif ori'a anillee dhimma qaba. Dhimmi kiyya dilii tiyya ati naa araaramtee galmeen tiyya nagaya ta'uudha jedhe. Ati mee namticha kana takkaa gartee nama kanaa duniyaa irratti tana tiyya jedhe. Allaahumma yaa Rabbi faqdi haajatii haajaa tiyyallee naa guuti wa haajaatihim haajaa jara kanallee guutiif yaa akramal akrami ummatallee eebbisee beek. Je'ee Allaahumma tana bakka kana kan jedhu dhaggeeffadhu. Allaahumma inni sa'altuka thalaasan yaa Rabbi amma dura yeroo dheertuu dura waa sadii si kadhadhe fa'aaxeeytanii ithnayn lama naa kennitee takka na didde yaa Rabbi fa'aaxinii haa takkitti hafte sanillee yaa Rabbi naa kenni jedhe. Tuutti iyyannaa katabuu beeyti. Iyyannaa barreessuu beeyti. Akka itti barreessitu beeyti. Amma kana waggaraabe. Tamtu deebisaan argatee fi tamtuun argatin beeyti. Amma si galee akka itti barreessitu beeyti. Adireessa barreessituuf beeyti. Amma si galee yaa Rabbi waa sadii si kadhadhe lama naaf kennite deebisaa argadhe takkaan naa hafe takkittii san yaa Rabbi deebisaa naa kenni. Hattaa a'budaka akkan si gabbaruuf kamaa uhibbu akkan jaaladhutti jedhu. Akkan ufii jaaladhu si gabbaree akkan aara ba'u takkitti hafte san yaa Rabbi naa kenni jedhe. Amma sii galee mee haajan sun maali wajjumaan laalla. Hangana kadhateet summa nahada min majlisihi bakka taa'urraa ka'ee gara ummataa deebi'uu deema amma. Bar duuluuf deema guyyaa kana ni duula namtichi qaaxiraa bule kun guyyaa duuluuf deemaa beeki. Zimbiloo nama safaa taasiseen askara keessa jira bar. Boru duulaa bar. Ka'ee gamas deebi'ee fawaqa'a basaruhu alayya hogga ka'uu deemu akkana millatu na argee jee duuba namtichi eegaa bule kun. Hin agarree beekisan dura ijji isaa narratti buute jee. Fa'alima bimakaanii minhu fi tilka leyla akkanaan halkan edaa as bule na beeke jedhu. Yaa gaddaa fa'a. Fajaza'a hizaabarra gadde jedhu. Namtichi isa arguu kana. Namni isa arguu kana gaddee ashadda aljaza'i gaddiinsa hamaa gaddee waqaala lii naan jee fi asan isaa akkana yaadda'u naan jee. Araaka kunta tarqubini leyla yaa abbaa ida na eega bultee jee na laala bultee ati waan an hojjedhu eega bultee naan jee. Yaa akhal basra yaa mucaa biyya basra na eegaa bultee abbaa qultu naam eeyyee sheekh isin eegaa bule jeetu. Wanni wal dhoysanis hin jiru. Tuuti tuuta haqaati beek. Lakkii akkanumatti haajaa jecha as dhufee amma asiin akkana achi godhee wal sossobiinaa beek. Wal sossobiin wal sossobaati. Tuuti tuuta haqaati. Inninis argame qabame ee dhuga sheekh haqa rabbiiti isin eegaa bule. Halaal guyya. Ammasii galee dhugaan nama ajjeeftu. Qaala naan jee ustur maa ra'eyta minnii satarallaahu aleyka yaa ilma kiyya rabbi si haa sattaru waan amma na garte kana na sattari jedhu. Way hamtuu dalage na dhoysi namatti nan himini waan an hojjadhe isaa isaa salaatun arguma tana hadaraan nan himini na sattari jedhu. Yaa ilma kiyya jee kadhate faqultu wallaahi dhagayi rabbi kakadhe sheekh latuhaddisannii bihaadhihi thalath waan sadeen san naa himi allatii sa'alta rabbak ta rabbii kee kadhattee lama sii kennee takka si dide san naa himi yoo san naa himuu baat la ukhbiranna annaasa bimaa ra'eeytu an waanin isinii hojjatu arge kana asumarraa keetin namatti hima jedhe. Goolii seene isheen. Sadeen sun iccitii isaa fi rabbii isaa beekanii beeku. Namni tokko hin beeku. Faqaala wayhaka aboo rabbi rahmata si yaa godhu yaa mucaa laa tafa'al hin godhin waan kanaa dhiisi. Faqultu huwa maa aqulu laka jala muraa sheekan akkuma isin hin jeekan yoo waan sadeen na himtan yoo sadeen san na himuu baattan ammoo nin hima. Falammaa ra'aa israarii hogguma murannoo tiyya arge qaala uhaddisuka hayaa waan sadeen san siifin hima alaa an tu'xiyanii ahda Allaahi ahdii naa seeni baay'ilama naa seeni allaa tukbira bidhaalika ahadan waan kana siifin hima amma dirqamee ani ammoo baay'ilama naa seeni ahdii rabbii akka nam tokkotti hin himne jedhe faqultu laka alayya ahdun Baaylamni kee narra jira baaylama sii seene wa miithaaqahu allaa ufshiya laka sirran iccitii tanteen himu maa dumta hayyan waan ati duniyarra jirtuun. Waan ati duniyarra jirtu jechuun akkam jechuu? Yoo akhi namaa na dura duute annuman hima jechuudha. Li'annahu ilmi maaliif dhoysa? Akkamiin dhoysa waan hangana gahu? Ammoo sii duniyarra jiru sin himu. Eega inni du'e maal isa gooti himus? Inni bar faaruu namaa dheeysaa bar maal akka dheeysa isheen wayi hattuudha. Akka namni ni salaatuma tana isa beeku hin fedhu. Akka namni ibaada godhaa tana isa beeku hin fedhu. Faqultu ni jee lam yakun shay'un dhagaye jeen gaama siif himaa dhagaye jeen. Amma gaa dubbiin tun isin hundallee ajaa'ibsuuf teessi. Ajaa'ibdee duuta malee sitti himaan ammadu. Masii galee. Lam yakun shay'un akhwafu alayya fi diinii min annisaa. Wannin amantii tiyyarratti sodaadhu. Amantii tana na harkaa dhooytti je'ee sodaadhu takka dubartiin jirtu jedhu. Amma nama zigaalsisaa yoo akkana jedhan. Wanni duniyaa amma qub tokko dhaabee aana oowna qaraayse maali? Maali amma ka qaraayse? Hin himtan. Maaliif hin himne? Yoo waa waan san duruu jaalattan yoo waa ganatti achi deemtan. Wanni duniyaa jilbiibbachiise. Nama biyya bulchu hunda jilbiibbachiise. Pirezidaantii hunda jilbiibbachiise. Eenyu? Asii galee waan inni diin kiyyarra sodaadhu takka dubartiin jirtu jee. Yaada isaati kun. Fasa'altu rabbii kiyyan kadhadhe an yanzi'a min qalbii hubbahunna jaalala dubartii qalbii tiyyarraa fuudhi jee rabbi kadhadhe jee. Du'aayin tuni du'aayi ulfaattuudha beek. Hadiisa tokko manguddoo naggaadota nama wajji teenyutti hadiisa tokko itti hime. Sahaaban nama sadii mana nabii dhufanii sallallahu alaihi wasallam ibaadaa nabii gaafachuuf ibaadaa tana wayita gaggaafatan ibaadaan tuni hedduu itti xiqqaattee achuma ta'anii maal waliin jaan an halkan guutuun soomana guyyaa guutuu soomana umritti hin furuu jee tokko an tokko halkan galgala irraa dhaabbadheetiin bariisumaatu na galchaa jee salaata. Ka sadaffaa immoo ani dubartiin fuudhuu je waan lubbuun jiruun. Namni sadeen kun ahadii tana hoggaa kaayate. Hadiisa kanaan naggaadeetti himaan himin. Naggaadeen ija keessa wallaaltee boo hamtu dubbiirra hamtuu qabate ijaan jara kana keessa. Ka soomanaaniin oola jee kana boo. Ka halkaniin dhaabbataa bula jee moo ka dubartittiin dhiyaadhi jee kana hamtu irra hama. Aboo ka dubartii kana irra. Asii galee ka dubartii kanaatu. Asii galee. Umri yaa Rabbi jaalala dubartii qalbii tiyya na fuudhi jee. La hawla walaa quwwata. Fastajaaba lii du'aayii san Rabbi naa qeebalee hattaa sirtu yaa ilma kiyya jee. An amma maa ubaalii imra'atan ra'eeytu am jidaaran. An amma dubartiin ijaan argee fi girgiddaa tanan ijaan argee na bira wal qixa jee. Akkasuma narraa haqe jee qalbirraa. La hawla walaa. Akkana jaa'uuf abaarallee jechuudhaa mi beek. Kuni sheekaa sheeyni abaaree Rabbi qeebaleef. Isin amma akkasi galaa abaaraa jechuu kiyyaame maaliif abaartan? Dhiira taatu qabatteetuma karaan ceeta malee wanni abaarsa gootu hin jiru. Amma sii galee wajji qabsaawi injifadhu wajji jiraadhu waliin karaa ce'aa. Abaarsi sheekaa qeebalameef siin qeebalamu. Amma sii galee taakkan jetture. Bar bakhiilummaa taakkallee rabbi isin dhoorge. Ani darasaa bakhiila kaa takkaa karaa isin beeku. La hawla wala. Ta duraa tana. Faqaala mucaan ka ajaa'ibaati. Haadhihi waahida. Tuni takkaa ta lamaanii yoo jee. Mucaan bar jala galee horii bar. Hayyee taakka ta lamaanii yoo jee bar. Faqaala, Athaaniya, ta lamaanii, Innii sa'altu Rabbi Rabbii kiyyan kadhadhe, allaa akhaafa ahadan ghayrahu, isa malee nama tokko duniyaa tanarraa makhluuqa akka hin sodaanne Rabbii kiyya kadhadhe, fastajaaba lii, Rabbiin du'aa'ii san naa qaaba na qeebale, hattaa annii wallaahi, Rabbi sii kakadhaa mucaa, duniyaa tana keeysatti maa arhabu shay'an fil ardi walaa fis samaa'i siwaahu, Rabbii tokkicha malee dachii tanarraa wahuma fedhe samii keessaa hin sodaadhu jedhu. Tana namni argate maaltu itti hafe? Tana dhabaatu nu jilbiibbachiisee ban nuti. Namni yoo Rabbii ofii qofa sodaate, yoo makhluuqa sodaatuu baate bar ati mootiidha bar. Mootii bar ati. Wanni lubbuu asin nu keessaa galche waa sodaa rabbiitii bar sodaa namaati bar. Zigaaluma namaa, komii namaa sodaatu, aalee namaa dheessu, maarroo maal naan je'anii, maal na godhanii, maal na miidhanii. Ee miskiina wallaahi amma sii galaa. Hogguma nuti hulaa tana banne rabbiin hulaa sodaa nutti baneetu. Nu banee beeki. Hulaa sodaa nutti baneetu. Duniyaa tanarraa rabbitiin sii kakadhaa yaa ilma kiyya jee. Rabbii tokkicha malee samii fi dachii tana keessatti wanni na sodaadhu takka hin jirtu jedhe. Faqaala faqultu fama thaalisa sadaffaa yoo mucaan fixu duguugu malee hin dhiisu kun namtichi ka fitiraati kun gaddaafaa akraa takkaan agarre hayyee sadaffaa yoo jedhe. Sadaffaan sa'altu rabbii an yudhiba anni nooma akka rabbiin hirriiba ija tiyyarraa fuudhu rabbi kadhadhe. Hattaa a'budahu billeyli wannahaar halkanii guyyaa akkan isa gabbaru akkan hin muyne yaa rabbi hirriiba kana narraa fuudhi jee rabbi kadhadhe. Famana'anii haadhihi thaalitha ta sadaffaa tana rabbiin na didee jedhu. Maal jechuun namni rafuu dhiise jechuun bar du'e jechuu bar. Masii galee Du'aayii akkana ulfaadhu. Hirriiba akkana raahaa nuti itti goonu kana. Yaa Rabbi hirriiba kanarraa fuudhi. Odoo hirriibaa kaaneetuu ibaadaa dinneemii nuti. Odoo rabbar odoo rafiin amma zuhurii asrii salaanni kun tokkollee nu yeroo hirriibatii mi bar. Masii galee odoo dhageenyuu hirriiba dinne asuma immoo gabrichi tokko warri dur dabre Yaa Rabbi, wama hirriiba jedhan na keessaa fuudhii halkanii guyyaa akkan si gabbaru jedhe. Akkan hin muyne, akkan hin rafu. Naafi atii salaanni jum'aan nutti ulfaate, jam'aan ulfaate, fardii yeroo isaa eeggatuun nutti ulfaate. Kanaafi namticha kana hoggaa wal bira finne akkamitti wajji jannata seenna namticha kana wajji. Mee akkami kajeellamee nuti mee maal waan akkami? Yoo jannanni kan inni barbaadu san taate keenya kun maal ja'ama? Yoo keenya kun ammoo karaa barbaadinsaa ta'e kasaasu maal ja'ama? Masii galee du'aayii tanan godhadhee jee duuba. Falammaa sami'tu minhu dhaalika hoggaan dubbii tanarraa dhaga'een amma mucaan sun halaalaa bule sun Qultu lahu jeen rifqan binafsik yaa Aamir keenya yaa Aamir keenya ufirratti laaffisi. Fa'innaka tagdii leeylaka qaa'iman halkan dhaabbataa bulta. Wa taqxa'u nahaaraka saa'iman guyyaa soomanaan oonta. Wa inna aljannata tudraku biaqalla mimmaa tasna' yaaboo jannanni Rabbi waan ati gootu kanaa gadillee ni argama yaa Aamir keenya ofirratti laaffisi jee namtichi. Yaaboo of hin ajjeesin yaa Aamir jee. Gaaf tokko taaziyaa takka turre biyya san hin himu biyya namaan himan maqaadha. Ganama gizee barcaa kana saa namni buna dhugee ija banaa waan jedhantu jira. Hoggan ija banaa jee'u biyya numa beeytan amma. Gaddaafa. Ija banaa godha namni kun haasawa haasawa sharaa keessaa rabbi sin godhin haasawnillee walii lama haasawa sharaa rabbi sin godhin du. Namni lama lamatti baheet qub tokko wal dhaabee namni alaa dhufe saboo manni kun maraatamoo mana kana keessa namni jiru fayyaa ni qabaa si jechiise. Namni akkana haasawa. Haajiin tokko tasbii harka qabatee nama kana keessa irkatee tasbiiha tasbii wayii godha. Obboleessi isaa tokko as bira jira. Yaa abaluu keenya amma rabbiin naa baase maqaa himeetiin kee rabbumaan na baase. Yaa abaluu keenya jannanni ka rabbiitii rabbi sumaaf kenna mee xiqqoo afaan kaayadhu. Akka uummanni fakkaatu kana fakkaadhu jesheetichi asuma taa'a malee tasbiiha godhu jira. Dhaga yaa abaluu keenya jeen. Dhuga jennanni rabbii bal'aadha ammoo dhiira jala guutee jeentu. Asii galee dubbisanii beek. Dhiira akkanaa tanaa jala guute. Amma mee naafi ati eessa abbaa keenyatiin qaawan seennamoo shawwadaan hin jirtu gubboon hin jirtu silaa naafi ati numa shawwanna achillee beek. Basta jarbaa fi waa'u dalla warraan. Tokkollee nu hin jiru. Mee akkam abbaa keenyatti naa fi ati bakka tana dhufna mee. Namticha warra akkanaa kana wajji akkamitti deemna mee. Afaan kamiin dubbanna mee qaama kamtu wajji nu deema. Amma sii galee aboo ofirra laaffisii je'een. Wa inna naara tuttaqaa bi'aqalla mimmaa tu'aani. Boleessoo ibiddallee sodaatuun numa taya. Cinqii amma ati cinqamtu kanaa alattillee ibidda jalaa ba'uun numa taati. Faqaala innii la akhshaa an andama haysu laa yanfa'u nadam. Dhaga'i ilma kiyya jee. Ani woma takka sodaadha jee. Sheenaan sodaadha guyyaa sheenaan nama hin fayyadne jee. Osoon akkana godhee gaafan duniyarra jiru je'ee guyyaa sheenan nama hin fayyadne saniin sheena'uu sodaadhaa jee. Wallaahi la ajtahidanna waan ati jettu kanan dhaga'u tattaaffiin godha ibaadaa rabbii keessatti maa wajattu ilal ijtihaadi sabiilan waanin tattaaffii godhuu kanaan karaa argadheen abadan tattaaffiin godhu godhuu tiyyan dhiisu fa in najowtu birahmatillaahi yoonin najaa bayes rahmata rabbiiti yoonin ibidda seenillee masluufummaa sanafummaa tiyyaanin seenettin beeka abadan hujii addan dhaabu ka najaa na baasu rahmata rabbii keenyaati. غير أن عامر بن عبد الله عامر عبد الله kun لم يكن راهبا من رهبان الليل moloksee halkanii qofaame وإنما كان فارسا من فرسان النهار guyyaa liyyuu kumaandoo fakkaata namtichi halkan akka bulu kun askara waraana waraana illee laafaa dhaame karraachi aanu nuti silaa namni gara ibaadaa kana jabaate duniyatti ni laafa yoo gama duniyaa jabaate ibaadatti ni laafa yoo gara kheyritti jabaate asii galee wali qabatuu hin danda'u. Kun immoo isaa halkan dhaabbatu san yoo garte khalaas kun du'e jechuudha. Kun nama tiitisallee ofirraa kaasu sitti hin fakkaatu tiitis. Laakiin asii galee akkas ture. Famaa azzana mu'azzinun lil jihaadi. Hogga mu'azzinni lallabaan tokko jihaadaaf lallabe fi sabiilillah illaa kaana fi xaliicati man yujiibu dura nama owwaatuti inni. Aloo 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 hogga jedhan dura nama owwaatuuti. Wakaana idhaa nahada lighazwatin hogga duula duuluu deemu duulli tokko ka'e waqafa warra duulu kana laala dhaabbatee namni waliin beeku bara waliin dhufe malee waliin dhufe namni hundi waliin beeku beek inni ni laala akkanatti tuutatamtu kheyrii qabaa tamii wajjin deemuu qabaa nama kana laalee yatawassamu ni xiinxala kheyri liyakhtaara rifaaqahu filachuudhaf shariika filatuuf laala. Fa'in waqa'a alaa rufqatin tuwaafiquhu yoo tuuta takka akkan laalee tuuti sun isaa galte jaalate yaa haa'ulaa'i ja'an yaa jara keenya inni uriidu an ashabakum isinii wajjin duula kana deema alaa an tuuxinii min anfusikum salaasan. Sharxii immoo ulaagaa waa sadii na duraan tuqinaa jeen. Isinii wajji duuluu fedha yoo waa sadii naa dhiiftanii je. Fayaquuluuna maa hunna maali sadeen tuni obbo obboleessa obboleessumaa beekan moo luun beekan yoo fedhanii obbo maali wanni sadeen sun fayaquulu ta duraa an akuuna lakum khaadimaa hanga wajji jirru hanga duullee gallutti an kaadima keessan anaa isin kaaddama tana naa dhiisaa taakka silaa isin hin lakkoytan anumaan lakkaawa. Taakka. Falaa yunaazi'unii ahadin munkum fil khidma nam tokko akka na afaan hin dhaabbanne na moggaan deddeemne khidmaa naa dhiisaa jee. Taakka hin jenne? Ta lamaanii an akuuna lakum mu'adhinan salaanni wayta gahe anaa azaana falaa yunaazi'unii ahadun minkum nidaa'a lissalaat nam tokko azaana akkana harkatti hin qabne na moggaa akka hin fifiin. Sadaffaan, an unfiqa aleykum biqadri xaaqatii, waanin qabuun anaatu isin masruufa, anaatu horii isinirra baasa, na moggaan fifiiginaa. Ati takkaa duniyaa irratti nama akkanaa agartee? Mee dubbuma sana laali ati dubbuma sana. Khidmaa naa dhiisa. Azaana na duraan tuqinaa. Taja waanin qabu isinirratti hin kennaa. Wayi baafna jettanii na biran fifiiginaa. Hangan danda'u anaa isin nafaqa. Masii galee dhugumatti namni kanaa duniyaa gubbaa gadaa san yoo ta'e malee je'een yoo isaan marhabaa je'aniin indamma ileeyhim isaanitti sharrakee wajji deema. Wa in naazacahu ahadun yoo nam tokko isa dura dhaabbate immoo rahala anhum isaan dhiisee tuuta biroo barbaaddata. Ta sharxii tana guutuuf. Yoo namni duulu yaa akhi duula duulaa nama kaaddamuu jechuun bar dubbii laafaan seenati. Ni deemtaa halkan deemtaa guyyaa deemtaa waraana seentaa duula seentee baataa akkasuma wajjin ammoo hoggaa boqannaa argattee nama kaaddamta dhaabbattee jechuudha. Masii galee? Ma'a hubbii laka eeguman si jaaladhe maa asbahtu alayhi wamaa amsaytu akka fedhe dhiisifadhee akka fedhe bariisifadhu balaa fedhe rakkoo fedhe keessa dhiisifadhee rakkoo fedhe keessa bariisifadhu irran kaanne je eegan jaalalumatti ergadde je masii galee mee dubbii kana qajeeloo dhaggeeffadhu guyyaa tokko si fayyada waa takka ittiin kafaltu kifiyyaa tokko hin godhu Qalbii fi gurratti kennitee dhaggeeffatuma qofa guyyaa tokko Rabbi waan kanaan si fayyaduutu malata. Mee nuti Rabbi akkami beeyneewu maal jaalanneewu akkami beeyneewu namni nama jaalate hin kilaafuu beek nama isa jaalatte isaa jecha waa dhiiftaa beek waa meeqa dhiifta nama jaalattuu jecha waa meeqa gootammas nama jaalattuu jecha Allaha maal gaafatta? Maal jaalannee akka itti jaalatanuu wayi beeynee maal agarreewu nuti? Mee miizaana godhi ati mee. Qaala rajulu albasriyyu namtichi taa'ee eegu kun oduma inni akka du'aayii godhu galabani nucaasu mugaatiin na injifattee fa aslamtu jafnayya nyaara kiyya ija tiyya hirriibatti kute jedhe. Namtichi du'aayii godhu. Odoo kaba'atu hin dadhabne kaba'atu moo dadhaba jedhii beeki gandi masii galee akkasii ifaaju sun odoo hin dadhabin kataa'u kun mee naafi ati naafi ati namtichi kana fakkaannaa beek kataa'ee rafu kana taa'ee muga taa'ee rafa ee miskiin aaree ol ka'ellee Allahu akbar hin jiru inni nuu qota silaa onnee qabaate ee bara halkanuma tokkicha illee maan taane bar silaa on taa'ee mugamee rabbi jedhama kun ni mugala amma sii galee mugee kun amma hirrimina injifatee mugee je Summa maa ziltu anaamu nin rafa nin dammaqa nin rafa nin dammaqa namtichi akkasuma jira jedhe. Dhugan lafaa fiiges ittuma jira jedhe. Nin shilimsaa olin jaa namtichi ittuma jira jedhe. Amma sii galee. Wahuwa muntasibun fi mawqifii bakkuma san dhaabbatee maadin fi salaat salaata isaa itti fufee wa munaajaatii du'aa'ii isaa subiin hanga bari'utti jedhu. Subiin nutti ba'e jedhe. Halkan guutuu beeku. Kunuu bar namtichi jabaa kunumtinuu bar. Waa eegunuu waan tokko beek. Subiin jalaan bari'e. Falammaa badaa lahul fajru hogga fajriin bahe. Addal maktuuba fadrii farjii fadrii salaatee summa aqbala yaduu du'aayii seene mas. Faqaala Allaahumma qad asbaha subu yaa rabbi bariisan bariite. Waxafiqa annaasu yagduuna namni manaa gaxori'anii ganamfatu seenani. Wayaruuhuuna as deeman achi deeman. Yabtaguuna min fadlika rizqii tee barbaadan. Namuu shimbirroo beeke. Shimbirroon nama dura baatii beeke. Shimbirroo nuti hundi ganama rizqii barbaada fuula keenya dhiqannee abba subii salaate kan salaatiin. Miskiina wallah. Rizqii eenyurraa barbaadan? Dhugaan rizqii haqiiqan ka rizqii namaa qoodu eenyu? Maal jettan? Allah. Walii haa galluu tanarratti. Eenyutu rizqii qooda? Nama waa kennaa wahii irraa eeggatan tokko yoo isa wajji wal dhaban kennaa isaanii argatan ni kajeelani. Namni subii odoon salaatiin rizqii barbaada ba'u yoo eenyurraa barbaada deema? Nama rizqii hiruu wajji duruu wal lole eenyurraa fudhatuu deema? Masii galee nurraa nama fuula qofa dhiqatee afaan suwaakkatee hojitti ba'uu jira beeka. Namni uf qeequu qaba abaabaa kiyya. Akka gaariitti uf eeguu qaba. Man salla subha fi jamaa'atin fahuwa fi zimmatillah. Namni subii jam'aa wajji salaatiti ka Rabbii keessa jira jedhan. Wanni tokko qarqara isaan baatu. Yaa Rabbi egaa akka namuu bari'e namuu rizqii barbaada deema. Wa inna likullin minhum haajatun. Eenyutu kana juu jira? Aamir. Namuu dhimma si biraa qabaa yaa Rabbi. Wa inna haajata aamirin cindaka. Ani immoo akka aamiritti haajan tiyya an taghfira lahu dilii tiyya na araaramuudha jedhe. Namni dilli manaa gadure kun dhimma qaba. Dhimma mataa isaatiif ori'a anillee dhimma qaba. Dhimmi kiyya dilii tiyya ati na araaramtee galmeen tiyya nagaya ta'uudha jedhe. Ati mee namticha kana takkaa gartee nama kanaa duniyaa irratti tana tiyya jedhe. Allaahumma yaa Rabbi faqdi haajatii haajaa tiyyallee naa guuti wa haajaatihim haajaa jara kanallee guutiif yaa akramal akrami ummatallee eebbisee beek. Je'ee Allaahumma tana bakka kana kan jedhu dhaggeeffadhu. Allaahumma inni sa'altuka thalaasan yaa Rabbi amma dura yeroo dheertuu dura waa sadii si kadhadhe fa'aaxeeytanii ithnayn lama naa kennitee takka na didde yaa Rabbi fa'aaxinii haa takkitti hafte sanillee yaa Rabbi naa kenni jedhe. Tuutti iyyannaa katabuu beeyti. Iyyannaa barreessuu beeyti. Akka itti barreessitu beeyti. Amma kana waggalaabe. Tamtu deebisaan argatee fi tamtuun argatin beeyti. Amma si galee akka itti barreessitu beeyti. Adireessa barreessituuf beeyti. Amma si galee yaa Rabbi waa sadii si kadhadhe lama naaf kennite deebisaa argadhe takkaan naa hafe takkittii san yaa Rabbi deebisaa naa kennii. Hattaa a'budaka akkan si gabbaruuf kamaa uhibbu akkan jaaladhutti jedhu. Akkan ufii jaaladhu si gabbaree akkan aara ba'u takkitti hafte san yaa Rabbi naa kenni jedhe. Amma sii galee mee haajan sun maali wajjumaan laalla. Hangana kadhateet summa nahada min majlisihi bakka taa'urraa ka'ee gara ummataa deebi'u deema amma. Bar duuluuf deema guyyaa kana ni duula namtichi kaaxiraa bule kun guyyaa duuluuf deemaa beeki. Zimbiloo nama safaa taasiseen askara keessa jira bar. Boru duulaa bar. Ka'ee gamas deebi'ee fawaqa'a basaruhu alayya hogga ka'uu deemu akkana millatu na argee jee duuba. Namtichi eegaa bule kun. Hin agarree beekisan dura ijji isaa narratti buute jee. Fa'alima bimakaanii minhu fi tilka leyla akkanaan halkan edaa as bule na beekee jedhu. Yaa gaddaa fa'a. Fajaza'a hizaaba irra gadde jedhu. Namtichi isa arguu kana. Namni isa arguu kana gaddee ashadda aljaza'i gaddiinsa hamaa gaddee waqaala lii naan jee fi asan isaa akkana yaadda'u naan jee. Araaka kunta tarqubini leyla yaa abbaa eda na eega bultee jee na laala bultee ati waan an hojjedhu eega bultee naan jee. Yaa akhal basra yaa mucaa biyya basra na eegaa bultee abbaa qultu naam eeyyee sheekh isin eegaa bule jeetu. Wanni wal dhoysanis hin jiru jettuutti tuuta haqaatii beek. Lakkii akkanumatti haajaa jecha as dhufee amma asiin akkana achi garee wal sossobiinaa beek wal sossobiin wal sossobaati. Tuuti tuuta haqaati. Arga inninis argame qabame ee dhuga sheekh haqa rabbiiti isin eegaa bule. Halaal guyya. Ammasii galee dhugaan nama ajjeeftu. Qaala naan jee ustur maa ra'eyta minnii satarallaahu aleyka yaa ilma kiyya rabbi si haa sattaru waan amma na garte kana na sattari jedhu. Way hamtuu dalage na dhoysii namatti nan himini waan an hojjadhe isaa isaa salaatun arguma tana hadaraan nan himini na sattari jedhu. Yaa ilma kiyya jee kadhate faqultu wallaahi dhagay rabbi kakadhe sheekh latuhaddisannii bihaadhihi thalath waan sadeen san naa himi allatii sa'alta rabbak ta rabbii kee kadhattee lama sii kennee takka si dide san Naa himi yoo san naa himuu baatte la ukhbiranna annaasa bimaa ra'eeytu an waanin isinii hojjatuu arge kana asumarraa keetin namatti hima jedhe. Goolii seene isheen. Sadeen sun iccitii isaa fi rabbii isaa beekanii beeku. Namni tokko hin beeku. Faqaala wayhaka aboo rabbi rahmata si haa godhu yaa mucaa laa taf'al hin godhin waan kanaa dhiisi. Faqultu huwa maa aqulu laka jala muraa sheekan akkuma isin hin jeekan yoo waan sadeen na himtan yoo sadeen san na himuu baattan ammoo nin hima. Falammaa ra'aa israarii hogguma murannoo tiyya arge qaala uhaddisuka hayaa waan sadeen san siifin hima Alaa an tu'xiyanii ahda Allaahi ahdii naa seeni baaylama naa seeni allaa tukhbira bidhaalika ahadan waan kana siifin hima amma dirqame ani ammoo baaylama naa seeni ahdii rabbii akka nam tokkotti hin himne jedhe faqultu laka alayya ahdun Baaylamni kee narra jira baaylama sii seene wa miithaaqahu allaa ufshiya laka sirran iccitii tanteen himu maa dumta hayyan waan ati duniyarra jirtuun. Waan ati duniyarra jirtu jechuun akkam jechuu? Yoo akhi namaa na dura duute annuman hima jechuudha. Li'annahu ilmi maaliif dhoysa? Akkamitti dhoysa waan hangana gahu? Ammoo sii duniyarra jiru sin himu. Eega inni du'e maal isa gooti himus? Inni bar faaruu namaa dheeysaa bar maal akka dheeysa isheen wayi hattuudha. Akka namni ni salaatuma tana isa beeku hin fedhu. Akka namni ibaada godhaa tana isa beeku hin fedhu. Faqultu ni jee lam yakun shay'un dhagaye jeen gaama siif hin himaa dhagaye jeen. Amma gaa dubbiin tun isin hundallee ajaa'ibsuuf teessi. Ajaa'ibdee duuta malee sitti himaan ammadu. Masii galee. Lam yakun shay'un akhwafu alayya fi diinii min annisaa. Wannin amantii tiyyarratti sodaadhu. Amantii tana na harkaa dhooyti je'ee sodaadhu takka dubartiin jirtu jedhu. Amma nama si gaalsisaa yoo akkana jedhan. Wanni duniyaa amma qob tokko dhaabee aana oona qaraayse maali? Maali amma ka qaraayse? Hin himtan. Maaliif hin himne? Yoo waa waan san duruu jaalattan yoo waa ganatti achi deemtan. Wanni duniyaa jilbiibbachiise. Nama biyya bulchu hunda jilbiibbachiise. Pirezidaantii hunda jilbiibbachiise. Eenyu? Asii galee waan inni diin kiyyarra sodaadhu takka dubartiin jirtu jee. Yaada isaati kun. Fasa'altu rabbii kiyyan kadhadhe an yanzi'a min qalbii hubbahunna jaalala dubartii qalbii tiyyarraa fuudhi jee rabbi kadhadhe jee. Du'aayin tuni du'aayi ulfaattuudha beek. Hadiisa tokko manguddoo naggaadota nama wajji teenyutti hadiisa tokko itti hime. Sahaaban nama sadii mana nabii dhufanii sallallahu alaihi wasallam ibaadaa nabii gaafachuuf ibaadaa tana wayita gaggaafatan ibaadaan tuni hedduu itti xiqqaattee achuma taa'anii maal waliin jaan an halkan guutuun soomana guyyaa guutuu soomana umritti hin furuu jee tokko an tokko halkan galgala irraa dhaabbadheetiin bariisumaatu na galchaa jee salaata ka sadaffaa immoo ani dubartiin fuudhuu jee waan lubbuun jiruun namni sadeen kun ahdii tana hogga kaayate Hadiisa kanaan naggaadetti maan himin? Naggaadeen ija keessa wallaaltee boo hamtu dubbiirra hamtuu qabate ijaan jara kana keessa. Ka soomanaaniin oola jee kana boo. Ka halkaniin dhaabbataa bula jee moo ka dubartittiin dhiyaadhi jee kana hamtu irra hama. Aboo ka dubartii kana irra. Asii galee ka dubartii kanaatu. Asii galee. Umri yaa Rabbi Jaalala dubartii qalbii tiyya na fuudhi jee. La hawla walaa quwwata. Fastajaaba lii du'aayii san rabbi naa qeebalee hattaa sirtu yaa ilma kiyya jee. An amma maa ubaalii imra'atan ra'eeytu am jidaaran. An amma dubartiin ijaan argee fi girgiddaa tanan ijaan argee na bira wal qixa jee. Akkasuma narraa haqe jee qalbirraa. La hawla walaa. Akkana jaa'uuf abaarallee jechuudhaa mi beek. Kuni sheekaa sheeyni abaaree rabbi qeebaleef. Isin amma akkasi galaa abaaraa jechuu kiyyaame maaliif abaartan? Dhiira taatu qabatteetuma karaan ceeta malee wanni abaarsa gootu hin jiru. Amma sii galee wajji qabsaawi injifadhu wajji jiraadhu waliin karaa ce'aa. Abaarsi sheekaa qeebalameef siin qeebalamu. Amma sii galee. Taakka hin jettu re. Bar bakiilummaa taakkallee rabbi isin dhoorge. Ani darasaa bakiila kaa takkaa karaa isin beeku. La hawla wala. Ta duraa tana. Faqaala mucaan ka ajaa'ibaati haadhihi waahida tuni takkaa ta lamaanii yoo jee. Mucaan bar jalan galee horii bar. Hayyee taakka ta lamaanii yoo jee bar. Faqaala athaaniya ta lamaanii inni sa'altu rabbi rabbi kiyyan kadhadhe allaa akhaafa ahadan ghayrahu isa malee nama tokko duniyaa tanarraa makhluuqa akkan sodaanne rabbi kiyya kadhadhe fastajaaba lii rabbiin du'aayii san naa qeebale Hattaa annii wallaahi rabbi sii kakadhaa mucaa duniyaa tana keeysatti maa arhabu shey'an fil ardi walaa fis samaa'i siwaahu rabbii tokkicha malee dachii tanarraa wahuma.